Na biyya kana dhufuu jechuudha. Yeroon biyya kana dhufuu waan barbaachisu waan tokko parsantii ta'e keessaa isa kan gargaaree na ergee. Innaan biyya kana dhufee jalqaba mana nama jiru osoo hin taane mana ilma jaartiiti qabannee dhufee mana ilma jaartii waggaa lama hojjedhee waggaa lamaan booda galuun qabuun ture ani galuun qabuu hin ture hin galuun jedheen. Akkuma jalqaba yeroon dhufu immoo buukii mataa kootii baasifadhee dhufee buukii koo maatii koottan kennee dhufee qarshii koo maatii koo irrattan ergaa ture jechuudha amman ergee. Na galii akkamitti waggaa lama dabarsitee teessa galtee qabeenya kee waan qabdu laallattee ala jiru sirreessine deebitee deemtaadhee akkan galuu na dirqamsiisee jechuudha. Kanan galuu yaada hin qabne nan galee. Galii qarshii koo maatii koo bira kan jirus walitti qabee kan nufi qabadhees walitti qabee hojii qabaa ture. Finfinneedha kan inni jiraatu faabirikaa hojjetaa ture. Naannoo bakki gandi keenya immoo addaan jechuudha. Aanaan keenyas godinni keenyas addaani. Naannoo bakka dhaloota isaatiitti immoo lafa bitee na eege jechuudha yeroo hin galu. Amma waggaa lama ture sanatti qarshiitti hin erginanii maatiidhuma koottan ergaa ture. Yeroon jalqaba deemu maatiin isaas na beeku. Waggaa lama waliin turre jechuudha sun biyya kana dhufin dura jalqaba isaa maatiin isaa na beeku maatiin koo isa beeku. Waggaa lama ture galee qarshii sana harka jirus isaa maatiin koo buukii korratti walitti qabanii sun hunduma isaayyuu walitti qabee maatii isaas dubbisee maatii koos dubbisee turtii ji'a lamaan booda deebi'ee as dhufee jechuudha. Deebi'ee dhufee birrii sanitti kennees jedhee sanas hojjedhus jedhee hojichas dhaabee gara biyyaatti galee yaada saduu tokkotti qabee mana ijaaruu jalqabee jechuudha. Mana ijaaruu jalqabee ijaaree xumuree biyaansi xumuree birrii yeroo sana ammoo akka ammaa bilaak maarkeettiin miti kan erginu karaa baankiin ergaa ture. Utumaan kanaan jiru namoonni ijoolleen tokko waan tokko natti haasa'uu jalqabanii hin amanne jechuudha. Namoonni ijatu banan hojii koo itti fufee boodarraa haala tokko jijjiirama tokko numan isarraa argu mucaan akkamiin zetti natti bushe tokko jira. Asuutti bilbilee gaafadhee maalinni wanta akkanaaf maaliifi yoo bilbilatti na jalaa hin kaasu yoo kaase jaarjariin irratti cufuu fedha maani rakkoo jiramu yoo rakkoon jiraate rakkoo jiru natti mennaan amma yoo na rakkoo jiru hin beeku wani mee maalumaaf usa gaafadhee waan jedhu sitti manaan jare. Inna jidduudhuma kanaan osoo inni deebisee natti ni miinanii isumatti kallattii bilbilee jechuudha. Kallattii bilbilee maani nati yoo bilbila sitti bilbilu na jalaa hin kaastu takka jaarjarii cufa jetta maalietta bilbila manatti dhagaanii forjirii ta'eeti immoo manatti jaarjariin tabalaashee bilbila muroo nasii galu nasii fuudhee galii fi jedhaanini amma haalli isaa gonkumaa natti toluu dida jedhee anis cal jedhee birrii galuudhaa naannoo ji'a lamaatu na afaa. Amma achumaan isa dhumaa bilbilee fi jarriin galtamoo dabalattee teessanaan jedhanii galumoo dabaladhee taa'uun jedhanii anis keessuma qoruufan gaafadhe malee haalli isaa hundumaa naa galeeraanaa jechuudha. Amma nan achuma maaraa maal galtan galiin waggaa tokkoyyuu miti waggaa lama dabaladhu naan jira. Amma achumaan akkasiin jedhanii birrii san hojjedhe ammoo lafaan seente waggaa lama dabaladhu naatti xiqquma yuusitti nulfaatu hin jedheen. Amma kanumarraan afaan jala wal baanee ani calli jedheen dhan dabaladhe fuudhuma kootii. Amma sadhumarra fuudhuma isaatiiyyuu fuudhee naan jedha nan fuudhee nan dogoggoree kan kooti fuudhee haa rakkoon qabu bakka fuute. Ishee gaafa sana fuudhuma isaatii bilbilee natti maattolee bilbila irratti cufeen yeroo sanatti bakka baay'ee tokko natti dhagahamee humna ollatti dhagahamee guyyaa lama sadii booda dan taragaaga'ee booda fuudhuma kooti deebisee of taragaaggaasiseen bilbileef siin jedheen baga fuute. Gailli kee gaa'elaa sifaata wajjin hora akka haka in amma hammaatti kan inni ittiin illee bakka hatti namaa ati waan waaqas nama siin jechuu danda'u waan siin naan jedhu jechuudha. Qixxim godhee lahee basala gaaraaf daka qixxim godhee heebbiseen garuun jedheen dhumarratti ani biyya kanatti nafuu guyyaa tokko nan gala gaafan galee
maal la gaafatti maal laan jetti maal la biraa qabdi maal la bira keessa hiriyoota koos maatii koo birattis waaqa birattis maal la gaafatti kan jedhu keessa keetiin badiin fayyaa ta'een gixxum godhee bilbila irratti cufee narratti bilbila jalaa kaasuun dide nan cufee bakka hamma tokko gaanama waanan ta'eef hamma tokko natti dhaga'ameera amma natti dhaga'ames keessuma kootti boo'een online irratti simbaane maasin sinne calli jedheen mucaan hiriyaa isaatii jira isatti bilbileen maaliif yesuus maal taatanii gocha kanarratti raawwatame maaliif gocha kana raawwatame maal gochuu hin danda'a maa gochuu hin dandeenye ani sirga xumurameen dhaga'e malee jalqaba waan akkana utuu hin dhageessittani maan ture naan jedha humaa miti garuu burabbaa gaabbulaallan jedheen isaanis nan dhiise amma caluma jedhee taa'ee manni gajaarame xumurameera hundi xumuramee balbalatti laamiraan galee maskootiin galee balbalatti mastaawutiin laamiraa hin galle maskootittis immoo raamiraani kan mastaawutii hin galle malee hundi xumurameera mee mana keessaa duraa qabna mucayyoon isatti heerumte kun immoo otoo hojii hojjettu poolisii turte raayyaa ittisa biyyaa turte otoo achi jirtu mana ijaaramee argattee daa qabdii dachi shaxxettee akka jirtu mi'a qabattee dhuftee itti heerumte seeraan barbaadamaa jirti barbaadaa jiru yeroo sanatti dhani kan hundumaa dhiisee dhani cal jedhee hojii koo hojjetadhee waan tokko isatti sin dubbannee gala biyya galee bilbilumaan isa yoo gaafadha qabeenya kunaa kennitamoo akka haalaatti akka seeraatti itti deemuu hin jiraan yeroo nani galee sana baay'ee dibshaa ture biyyatti jechuudha qabeenya kunaa kennitamoo akka seeraatti deemuu hin jireen jalqabatu na singaliin hiriyoota isaa ijoollee lamatti ergee ijoolleen gaafatanii jechumaan deebinaa deebisuu didan dubbiin kun borusinis qaqqabuun oolu ragaadha waamamuun ooltan akkan gaafadhuttan gaafadhaa qabeenya kunaa gaafadhaan qabeenya koo isarraa homa tokko hin barbaadu qabeenya koo kan isa biraa qabu ragaa guutuu qabanii waan ta'eef qabeenya koronaa gaafadhaan jiraanii achumaanii ijoolleen gaafatanii deebinaa deebisuu didan waan inni jedhe innanan itti ijoolleen sii gaafanna jedhu garuu naan deebisan deebi ilma daadaa isaatii tokko jira ilma daadaa isaatiinis deebiseen naa gaafadhu hin jedheen qabeenya kunaa gaafadhu qabeenya kunaan deebisu taanaan hin jedheen ilma daadaa isaatiitiin baay'ee jechuun ani namummaan koommoo hin beeku amala koonan dhiisanan obsaachi immoo obsinaan waan tokko lubbuu kootti illee faradamata malee akkitti adeeme ratanaan irraa duubatti hin deebi'u hin beektaan jedheen qabeenya kunaan deebisu taanaan hin jedheen nan ajjeesa jedhanii dhaqanii du'anii galuunis jiran jedheen yookiin isa sababamaa yookiin anatu sababama qabeenya koronaa fuudhan jedheen nangalee ijoolleen tokko immoo dhaqee abbaa gaafadhu abbaa bira deemii abbaan silaan beeka maalin fuudha abbaarraan jedheen maal ilmi isaa akka fuudhan argamiti hin jaame moo hin jedheen qabeenya koo akkasa bira jiru wallaalee moo hin jedheen abbaa bira sin dhaqu akkattan fudhanuu beekadheen dhiisee nangalee biyya galee immoo bilbilee gaafannaan siifan kenna jedha malee kan kenne hin argine biyya galee waraqata qabaanii kanan ittiin ergee qaxxeedheenani mana seeraa deemee nan kassasee dhaqanii ganda aanaarraa poolisii aanaarratti ajajni bahee qabanii hin fidanii hin qabamee qabeenya kunan isarraa fudhadhee maal qabareekaa mucoo ishii kana hin fuudhee jireenya itti jiraatu akkas jedhee dubbachuu hin danda'u abbaan mimmaan buusee boo'ee gaafa inni dhufee hidhamu eessumaan dhufanii boo'anii maatiin hundi boo'anii haala kanaanii qabeenya koo isarraa nan fudhadhee gooftaa haa galatu ani jireenyumti bakka siruma namumti namna jibbisiisa dhinas deebi'e malee jireenya hin irratti jiraatu kanaa mannaa jechuudha jireenya nani jiraadhu kana wayi har'aanii biyyan itti dhaladhe ganda dhaladhaan magaalaa dhaloo tokkotti lafa koo bitadhee mana koo kunoo ijaarradheera gooftaa haa galatu maaliifi namni hundumtuu waan tokko hobsaan yoo hobsee yoo dhiise wanti kun irratti raawwatame jedhee abdii kutuu yoo didee dhiisee hobsee waan hundumaa waaqayyotti kenne irra darba har'anni sarara argan adda bahee waggaa 3 dhiira jabitaatiin garagalee laalle ijebitaatiin jechuudha dhiirumti nama fanaasaa malee dhiirumti lafarrayyuu waan jiru natti fakkaatu jechuudha
dhiira tokkoof jedhanii akka hin taanetti ofitti faraduu jechuun akka hin taanetti adeemu jechuun ani akka mataa kootitti hin beeku. Namni kamumtuu miidhama qaba. Namni miidhama dhabe lafa kanarraa hin jiru. Haadharraas haa ta'u abbaarraa, obboleessa isaarraas haa ta'u obboleettirraa, firarraa haa ta'u hiriyaarraa namni sirumayyuu dhalatee jechuudha. Namni dhalatee mudannoo hin dhabu. Inni jireenya har'aan itti jiraatu har'a balbala sanaan maskootii sanatti waggaa 4 mastaawutiin hin galle jechuudha. Jireenya inni mana isaa keessa inni itti jiraatu hiriyoonni isaa yeroo darbanii himan kan si gaddisiisudha jechuudha. Kan baay'ee si gaddisiisudha. Kanaaf isa dhumaa dhiifama sagalee sitti baay'isee shamarran keenya biyya hambaa jiraniif ergaa isa dhumaa nani qabuuf ta'es ta'uu baate jalqaba ejjennoon koo maali jedhanii of haa ilaalan. Ejjennoon koo maalidha? Maalittan ejjedhee jira? Namni kun immoo boru tarii fakkeenyaaf horiin illee bookkisee walitti bu'a. Qodaan afaan beekni walitti bu'a. Namni walitti bu'a miti tarii nama kanatti yoo walitti bu'ee hani burmaanne akkamitti yaaduu qaba jennee yaaduu qabna malee tarii waaqayyo nama sana yoo mucaa kana sun gurbaa kana waaqayyo naaf kenne yeroo ta'u akkas ta'u akka malees ta'u gurbaan kun irraa damba'u waaqayyotu sanaaf hin laatin jechuudha. Murtee tokko ofitti murteessuudha malee jalqaba ejjennoo tokko hojjetanii deemuudha. Ergammoo hin taane ta'ee wanti sun yookiin fudhatamee yookiin badee yookiin deemee bakka kalaas kan dhumate maaliidhaaf karaan taaniif akka hin taanetti yaaduun sirrii miti. Dhaabadhaa of ilaalaa. Birriitu nama fida. Osoo hin taane namatu birrii fida. Birriin suni hin dhufa akkuma barbaade haa ta'u. Inni amma fakkeenya birrii ishee nyaadhe jedhee ani birrii inni nyaate dachaa sana 3 eddasii biraazarii kooti mana haa jedhee jalqabee mukarraa kaasee hanga qorqorrootti hanga maalitti ofii kiyyaa xumuree 70 baadiyyaa keessatti kanan ijaareef maazariidha ergasiin ijaareef ofii kooti ergasiin fedhaaf jaalala waaqayyoo ta'ate ji'a muraasaan booda naaf xumuramaa kanan ijaarradhe. Inni garuu mastaawutiif maskootii sanatti isa har'a